Rooba nagaa nu haa roobu. Qilleensa hamaa nurraa haa qabu. Gadaan roobaa nagaya. Barri quufaa gabbina. Toltu haa qabattu. Jedhee uumaa kadhatee eebbaan dubbii eegala. Gadaan gaafa gaaddisaa gaafa walgeettii jilaa. Anis kanumaaf malee dubbii dheeressuuf miti kanin eebbaan jalqabe. Isinuu na taajjabdu waa'ee Gadaa dubbachaa yoo seerri Gadaa cabe. Gadaan waa tokko miti. Gadaan gaaddisa keenya, gaaddisa Oromootaa. Gadaan dhaddacha haqaati, heera ittiin bulmaataa. Gadaan seeraa fi heera, of ta'uun seera uumaati jedhee Oromoon kalee sirna ittiin wal bulchuu fi tumee irratti walii gale. Sirna walqixxummaadhaa hundaaf fakkeenya ta'u, aangoo bara saddeetaan marsaa shanii naanna'u, xumurri bara aangoo ganna saddeetaa geennaan baallii aangoo jaalalaan sirna irratti walii kennan. Wirtuu siyaas dinagdee amantiif hawaasummaa isa Oromummaadhaaf ta'e faajjii eenyummaa. Bu'uura diimokiraasii kan dursee wixineesse hambaa seenaa ganamaati kan addunyaan galmeesse. Agarsiiftuu eenyummaa kan hangafa irraa dhaalle isa ittiin of barre keessatti of ilaalle. Gadaan ayyaantummaadha. Ayyaantummaa ganamaa uumaan Oromoof hire isa salgan abaarsaa salgan eebbaan jijjiire. Kan eenyummaa ganamaa seenaa fi safuun tikse guca gaara irraa ta'ee addunyaa guutuu ibse. Gadaan galma dhugaati. Galma Oromoo guddaa gaaddisa tumaa seeraa bu'uura qaroominnaa wirtuu wixinee heeraa. Dhaddacha murtii haqaa galma utubaan cimaa isa keessa jabeessan hariiroo waaqaaf namaa. Duudhaa Oromoon ittiin uumaasaa safeeffatu kan tulluuf malkaa bu'ee uumaan galateeffatu. Bacaqiin gannaa dabree yoo booqaan birraa geessu ateeteen haati caaccuu Oromoo dura deemtu. Mareehoo mareehoo nutti araarami aayyoleehoo. Jedhaa gara malkaatti haati siinqee yoo imaltu quufaa fi milkii malee takkaa hongoftee hin galtu. Deettuun adda qanafaa tan gadaamessa jiituu ayyaantuu waan jabaate ayyaana isheetiin mootu. Mallattoo nagayaati siinqee ishii qarri dooma kanaaf ishee qabatee abbaan gadaa gadooma. Faajjii sirna abbaa gadaa mallattoo Oromummaa qalloo caaccuuf kallacha irboora imuuf callee sirna gadaa dhaddachaa burqaa haroo diriirtuu gaaddisa ardaa jilaa galma odaaf birbirsaa harbuu fi somboo jala sirna gaaddisa gumaaf jirti alangeen araaraa dirree kadhaaf galataa irreecha malkaaf gaara gaafa dhaddacha baallii guyyaa jila jiilichaa sirna siinqeef marabbaa gaafa rakkoof meedhichaa sirna ittiin Oromoon caasaa diriirtuu uumee odaa shanan jalatti heera ittiin bulu tume. Caasaa caffee maambulaa hundeessee caasaa gadaa dhaddacha dikaa irraa diriirsee hanga odaa caasaa dhaddacha baalliif kan dhaddacha bahimaa caasaa dhaddacha yaa'aaf kan dhaddacha qubsumaa hundaaf heera tumatee heera gadaa Oromoo tumaa dhaddacha yakkaa yakka waaqaaf lafaa kan malkaaf dirree tikaa kan kudhanii obsanii 10 ittiin gorsanii 10 ittiin dhoksanii soddomman uuma hambaa dhalootaaf dabarsanii. Dinnaan foolleen isaa bahee akka irraa qolatu salgan diinaa tumatee kan waan ofii tikfatu. Wixinee qaroominnaa ragaa waggoota kumaa falaasama bilchaataa bu'aa xiinsammuu cimaa. Kan waaqaan abba jedhee lafa immoo haadhomsee haaduu handhuuraan muree ilmaan isaa tokkoomsee haada hiddaa fi hiddii waanjoo fi waraabessa soddaa ollaaf miskiina ekerattis fakkeessaa leenca beekaa biyyaatiin wadaaja bulfatanii abaarsa badiin deemu eebba geeddaratanii. Kurnaffaa eebba waaqaa guduunfaa yaala gadaa irraan dabalatanii kan cubbuun ta'an hooda lolanii kan booji'anii lallabanii firoomsuuni guddifachaaf moggaasaan sablammii Oromoomsuuni warra safuu eeggatee hundaaf kabajaa laatu seera uumaaf uumamaa maatii eegee jiraatu kadhaaf galataanillee warra safuu hin daganne daangaa seera uumamaa warra hin tarkaaffanne seexaa fi safuu malee maatii seexana hin barre warra of ta'ee bulu osoo daangaan dabarre jiidha jiidhaan tuqanii gaafa galchan galatu mallattoo milkaa'innaa gabbisan yoo faarfatu. Gabbisan yoo roobee biyya gabbise uumaan maal nu hambise. Jedhaa uumaa kadhatuun uumamas safeeffatee hangafaaf maadhnaa waliin malkatti irreeffatee osoo malkaan salphifne ateeteen qaxxaamurre gaaddisa tumaa seeraa osoo odaan gaagurre uumaaf uumama waliin hariiroo isaa jabeessuun walqixxummaa koorniyaa hojiidhaan mirkaneessuun qaanqeen guca siyaasaa dur Oromoon qabsiise. Walaabuu Gadaan ga'ee addunyaa guutuu ibsee, walqixxummaa dagaagsuun tolchee sona jireenya, Gadaan ardii torbarratti ol kaase maqaa keenya. Galatoomaa. Wow.